Irra gadhiise. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. دبرسا جرا سلكتي. Lakka oofaa jira lakkaa. بلي الإسلام، الآن يوم الجمعة، ويانا را ويا جمعاتي ويا خيسا رسول عليه الصلاة والسلام جاءن، ويا خيسا آدم أممي، ويا خيسا آدم جنة نقمي، ويا خيسا آدم جنة الراباف. آدم جنة الراباف sadarkaa miti. Maaliif bakka tanatti hadiisa kana wali qattalaa jeen nagaafate. Guyyaa takka Sheekh Usmaan Durri, Sheekh hadiismaa wali jiraan jeen. Saniif guyyaan kun guyyaa caala akkasiiti. والرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه البخاري قال: في يوم الجمعة ساعة، guyyaa jumaa keessa sa'aatii takkaa jira jedhan, yookaan yeroo takka jechuudha. Ta'ii isii keessa yoo gabrichi muuminaa Rabbii isii kadhate ittiin milkaahu jedhan. Kadhaa san hoggaannii fi isa kadhate Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaa qeebalu malee hin taane jedha. Warra kadhaa san kadhatee Rabbiin irraa qeebale irraa Rabbiin haa godhu. Daawwattoota keenya kabajamu, obboleeyyan Islaamaa, akka inni fi jabaattanii guyyaa jumaa kana keessa Rabbii keessan kadhattan. Salawaata akka nabiyyi irra buusuu heddummeessanii isin dhaamman. Guyyaa arraan tanaa guyyaa qaalii waan ta'eef jechuudha. Asuma irratti hin gabaasa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. 1. Seefra godhe.